Viidiyoon kun xiqqoo dheerachuu danda'a. Haa ta'u malee waan isin fayyaduu danda'uuf haga xumuraatti daawwadhaa. Gidduu kana akkuma argaa jirtanuu Telegram akkaawuntiin namoota hedduu haak ta'aa jira. Akkaawuntiiwwan haak ta'aa jiran kanaanis ergaawwan fokkatoo fi sirrii hin taane garaagaraa beekamtii abbaa akkaawuntii sanaatiin alatti gara hiriyoota isaanii fi namoota birootti ergamuun faffaca'aatii jira. Mala akkasii fayyadamuun haakaroonni akkaawuntii Telegiraamii namoota garaagaraa haak gochuu eegaluun isaanii baay'ee bubbulee kan jiru ta'us namoonni hedduun ammallee of eeggannoo ga'aa gochuu dhabuu isaaniin akkasumas seekuritii dabalataa barbaachisus akkaawuntii isaaniif fayyadamuu dhabuu isaaniirraan kan ka'e kiyyoo haakarootaa kana keessatti akka isaan kufan godhaanii jira. Maarree akkaawuntiin Telegiraamii keessan haak akka hin godhamneef of eeggannoowwan isin gochuu qabdan keessaa inni jalqabaa miiseejii tekstis ta'e immeejii kan liinkii maalummaan isaa hin beekamne of jalatti qabatee jiru nama isin hin beekne irraas ta'e nama isin beektan jechuunis hiriyoota keessan irraa yoo isiniif ergame tasuma banuu hin qabdanu. Liinkicha baneen ilaaluu qaba yoo jettan ammoo duraan dursa hiriyaa keessan kan miiseejii sana isiniif erge bilbilaan yookaanis ammoo kallattii biraan qunnamuun adda baafachuutis isinirra jiraata. Hiriyaa kootu naaf ergee maal rakkoo qaba jettanii liinkii sana calleessanii kan bantanu taanaan kiyyoo isiniif qophaa'ee jiru sana keessa bu'aa jirtu jechuudha. Sababiin isaas haakaroonni kunniin yeroo baay'ee isin biratti amanamummaa argachuun akka isin liinkii sana tuquun bantanii ajaja itti aanee isiniif dhufus akka raawwattan isin gochuuf mala lama fayyadamu. Inni tokkoffaan hiriyaa keessan isa waanuma itti ergame hunda callisee banuu sana salphaatti haaka gochuun sana booda ammoo akkaawuntii isaa fayyadamanii miseejii kan liinkii kiyyoo ofirraa qabu kana isiniif ergu jechuudha. Isinis hiriyaa kootu naaf erge jechuun isa amantanii wayita bantanitti rakkoo keessa seenuu dandeessu. Malli inni lammataa haakaroonni kun hin fayyadaman ammoo miseejii isiniif ergamu sana irratti dhimmoota yookaan yaadota onnachiisoo ta'anii fi kanneen saspeensi nama godhan fayyadamuun akkasiin liinkii miseejii sana waliin isiniif ergame kilik gochuun bantan isin godhu. Fakkeenyota kanneenis ilaaluu dandeessu. Yeroo garii Telegram Premiumii bilisaan fayyadamaa jedhu yeroo garii ammoo suuraa kee weebsaayitii kana irratti argeen jira jechuudhaan maloota akkasii fi kanneen kana fakkaatan biroo fayyadamanii liinkii isa waliin ergamee jiru isin tuqsiisu. Kanaaf liinkii isiniif ergame kamuu banuu keessanii duratti waa'ee liinkii sanaa sirriitti mirkaneeffachuutu isinirra jiraata. Akkasumas ammoo sirriitti of eeggachuudhaaf seekuritii dabalataa kanneen akka two step verification on gochuun fayyadamuutu isinirra jiraata. Kunis wayita qaamni biraan maybe akka tasaa verification koodii Telegiraamii irraa ergamu argachuun isa fayyadamee gara akkaawuntii keessanii seenuuf jirutti paaswordii dabalataa isin qofti beektan akka inni isa gaafatu godha jechuudha. Paaswordii kanas nama biraatiif tasuma kennuun isinirra hin jiraatu. Kana malees ammoo paaskii kan baayoomeetiriksii keessan akka fingerprintii yookaanis ashaaraa qubaa malee gara akkaawuntii keessanii namni biraan hin seenne dhorkuu aada godhattanii fayyadamuun akkaawuntii keessanii haakaroota irraa tikfachuu dandeessu.